Laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam gabaabsinee wal hadiithu fi sahiihil jaami isiin tun irra caalaa du'aa'ii anaa fi ergamoonni na dura dabaran godhatanii je'e salawaatullaahi wa salaamuhu aleyhim ajma'iin isiin tun du'aa'iidhaas zikriidhaas wallaahi ija teessan gaqqabdanii fireendi fireendii yoo dhiistan yoo dalagaa waan isin barbaachisu waan xiqqoo takka maa hin taane isiniifi baasaan isiniin ja'a Rabbiin dardara hin fuune cufaatuu jaartii saaliha Rabbiin isin haa razaqu. Aboo dasii ija teessanii takka Rabbi isinitti haa qabu. Aboo ta dhaabbatinsa yoo dhaabbatte dhaabbatinsa toltu yoo teesse teeyinsa ta toltu Rabbi ta akkasii san isinitti haa qabdu. Aboo yeroo achirraa dhufte habiibii naaf faqqanta jettu takka isinitti haa qabu boo. Shamara hunnooti as jiruus Rabbiin jaarsa saaliha Rabbi isinitti haa kanu. Jaarsa saaliha ka isin hin daarsine ka isin hin hiraarsine. Ka isin gubbaan shamara biratti ija hin qaarsine Rabbi isinitti haa qabu. Hubbii si yaadeetin jira naaf fakshinyu ukkoo ka jiru isinitti haa qabu. Isinii taatee du'aayin isii. Aboo ishee kana sa'aan kuttee akkasii miti. Akkasii mi? Ee walirraa gabaabsine aboo. Aboo akkasiin isiniin jaati shamarran islaamaa hin shawwadamina hin shawwadamina. Maarree maarree guyyaa jee na waliin haasawa hin qabdu. Abbaa kiyya yookaanuu obboleessa kiyya dubbisi jeen. Yoo haadhaa fi abbaa fi warraa obboleessa kana hin jenne, nama ati jaallattu qaadii tokko ni jiraamii? Isa dubbisi isaan na godha, isaan nikaa na godhaa malee, anaa fi ati obboleessoo mana hirriibaa guyyaa aruuza nikaa nuu godhee qabiltu guyyaa jee san, guyyaa sana haasawa wajji qabnaa je'een isiniis dardara qeerroo babbareedduu tanaaf kaniin dhaamsu. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh. Haa dhiisnu. Yoo Facebook irra jaalala isin qabde, Jaalala Feesbuukii san achumarratti qalbiin tee si cabxi yooniin siin je'u maaliif bakkuma eegalte dhumti. Janjanaan eegalta atiif isiin janjanuma adda si baasa. Hattaa yoo wal fuutanillee hattaa yoo wal fuutanillee guyyaa baate miseejii keessaa fi bakka inni faata na jibbisiistee jirta mush teessee wajji haasoyta. Feesbuuk irra eegalamte feesbuukii. Ii janjanaa silkiiti janjanaa silkiitin dhumtiiti aboo san rabbi nutti haa ajeesu boo aboo baaba san rabbi nutti haa cufu rabbiin nu cufaatiifuu yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu haajaa teenya ta facaate rabbiin walitti nu haa qabu addunyaa fi akhiratti rabbi nu haa milkeessu shamara hin heerumne cufa rabbi isaan haa heerumsisu jaarsa saaliha rabbi isaan haa heerumsu Warra fuudhee ilmaan hin qabaanne ni danda'aati Yuusufiin hangafee Rabbiin ilmaan saaliha isiniif haa kannu. Obboleessa keenya Yuusuf Rabbiin ilmaan saaliha haa kannuuf. Aboo Rabbiin ni danda'aati lakku lakkuu siif haa kannu. Aboo dhaliiti dhungadhuuti akka hiriyaa keetitti ergadhu. Warra shamara heerumee ilmaan hin qabaannes Rabbi ilmaan haa kannuuf. Warra ilmaan qabu ammoo ilmaan keessan dasii ija keessanii Rabbi isin haa godhu. Warra dasii ija keessanii Rabbi isin haa godhu. Ilmaan keessan Rabbi isiniif haa qajeelchu. Nu cufaatuu Rabbi nu haa qajeelchu. Allaahumma salli wa sallim wa baarik. على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.